Argee bar wayi ishiin maal taate immoo faaya goy dura dhiis. Kanaanis Faaya afaanii fi iyyattillee moo wayi. Mana kiyya maaltu si fide? Faaya bara zibadheetu jira faaya bishaan. Si xiqqaate. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, hordoftoota kabajamtoota keenya. Galatooma asumaanuu warreen koomentii naa barreessan, koomentii keessan hedduun dubbisa. Akkuma beektan raajuun eega manarraa bahe amata gahee eega ture, garuu ani immoo dhiifaman godhaa fi haanaa galu jeen ture, garuu immoo inni akkaan itti eegisan osoo hin tahin akka biraa naa tahee dhufe jechuudha. Intala of jala fidee rakkattuudha maal maal naan jee, guyyaa duraa hula irratti akkas naan jee, an garuu rakkattuu intala dhalaatii haa bultu jeen galche. Intaltinis ani rakkattu jettee ugguu saniif na sobdee seentee, eega mana kiyya seentee halkan san bulte, achi booda funyaaniin naan haasoo eegalte jechuudha. Ammoo qubaa fi funyaaniin naan haasoo eegalte. Bakka raftee hun kaatu ruuza jirallee nyaachise, waan hin godhin hin qabu jechuudha. Ba'uu didee raajuun ammoo mashaakila isaa akkuma dhufeen itti fufee jira jechuudha. Maaliif haa godhu mashaakila jeetiin itti dhiise. Arrammoo manni kunis mana biraati, yoon amma gartee raajuu mana raajuu cinatti kurfa tokko isa cina dhiyaata. Yoon achi mashaakila godhe na dhagaa jeetiin asitti irraa xiqqishu kun irraa siixuudha kana seene ulleen kurfaa biraati. Saniifummoo maal godhuu deemta fa'aa jechuun keessan. Wani nu godhuu deemu, intaluma gartee raajuu jala if abdattee ilaa mana kanaa dhuftee aadoonallee beeytu zim jettee akkanumatti teessee fuulaa fuulan natti haasooytu tana arrammoo likkii isii galchuuf. Maal gootee likkii galchuu deemta jechuun keessan hin oolu. Garuu isinillee koomentii naa keessanii jirtan, koomentii keessan dubbisaatiin jira. Barbaree itti ulii naan jettan. Ani immoo itti uluu sanirra fuula isii ija isii kuulee akka isiin imimmaan bochu, yaanii silaa imimmaan himi dhiiga bochee natti tolaa jechuudha. Maaliif jaarsa kiyyaa fi ana jidduu teessee mashaakila godhu jirti jechuudha. Ani immoo afaan nagayaatiin bee intal dalagadhu ganda arabaa. Yaanii biyya tana wanni dhufneef carraaqqataaf. Mana namaa dhufnee jaarsa jaartii jidduu taa'uun hin tolu kun. Deem dalagadhu jeen hanga tokko gorse, garuu immoo huccuullee harkaan dhiisiise, maashina dhiisi. Kana hunda kanneen godhe diddee jirti jechuudha. Amma immoo har'a ta'e jibbaataa barbaree tana ija kuuleetiin, hordoftoota kabajamtoota kiyya, barbaree tana ija kuulee ilaaleetiin yoo isiin hin ba'u jette, dhuguma sanitti isiin namaatu na qaceelcheen duubaa akkana jajjabeessu jira jechuudha. Maaliif mana oolu jechuudha. Isaan mana dhiiseen deemaan dalagata kiyyatti hin deemu. Maaliif kiraa manaan kafale jechuudha. Isaan wajjin mana keessoon rafaa oole yaani hiyyummaa naa dhuftu malee waan naa jijjiirama hin qabu. Saniifuu isinirran turuu, amma waan hin qabadhee dhufe intaloo san fideetiin irra raawwadhee isin garsiisa. Akkuma argitan gaa, akkuma argitan barbaree tana barbaree alaa illee bitannee jechuudha. Manumattiin assaaraadhaan. Shurufkaan isii tokko haxxissoo nama godhuu deemtinnaa nama gubuu keessa jechuudha. Kana bishaan itti godheetiin dhuubee, bishaan itti godheetiin fuula isii ija isii kuulee yoo isin irraa baate laalaa jechuudha. Wanti mujrimtitti takkaa dhufee ulee fi kanaas hin sodaattu. Kana akhiraa sanatti dhuubeetiin akka isiin baatu laala. Amma bakka isiin jirtu fidadha. Na faana tura. Deem kamaa dhaabbatta. Ishiin taa akkam? Gattaa'e. Gattaa'e ilaali. Eessa? Duuba na ilaalin gattaa'e. Asmoo. Gattaa'e. Balaatuma haala. Gattaa'e. Kabalaataan kun sitti Hai. bisaa isaa bar gattaa'e. Qabbanaa'u. Hin beeku si qabbana gattaa'e. Waa ajaa'iba. Fuula naasoo jirtaa miti. Akkam waggaati. Akkasumatti taa'e ilaali. Ayyaa. Akka wanta kan dubbatin harakaata tokkos hin godhin. Mana kanarraa akkanatti si baasa laala. Akkana gartaa laala. Akkana funyaan kana si direetiin funyaan asiin haadatti si dheela harka shorreessaa si baasuu ta'a. Intal suma tanaan akka firaa dadhabee. Maaliif Suma tanaan akka firaa dadhabee si jeban. Atiin tun Ayyaa. laala amma harka keetti siidha jira. Laal harakaata tokko hin godhin, isiin tun siif akka jaayiza taate. Way faayoo maal ta'a jedhanii. Siif akka jaayiza taate. Laal. Firtaa laa. Ayyaa. Xaame afaanitti. Xaa. Hin xaamu. Azii ta'a. Hin xaamu. Hin xaamtu. Ayyee dhaabbadhu kaa. Ay akkam ta'uu deemtu? Akkas natti ziilaa. Mee ta'a hin jiruuti. Faaya ogaydu maal mataatitti sin dhiisiree wayi mayi dila kana hundumaan tokkotti garaa si jabeessa. Akkanatti argadha. Faaya ogaydu maal mataati immoo? Kan gubadde yaa faaya ogaydu barbaree nan dibdee bar wayi ishiin maal taate immoo? Faaya ogaydu na dhiis. Kanaanis Faaya afaanii fi iyyatti illee moo wayi? Mana kiyya maal si fide? Faaya bara gubaddeetu jira, faaya bishaan Mana kiyya narraa maal si dhiqiree wayi maal taate Maal si immoo? fide mana kiyya? Narraa dhiqeen siin Mana jee kiyya faaya. maal si fide dhufta? Hin dhufu narraa Ni baata dhiqeen amma nin haadha. ba'a nin ba'a. Si xiqqaate. Naanati naagee jira bas. Si xiqqaate azii. Azii. Faaya ogaydu iyyatti na gubatte narraa garee wayi wayi Dhiiga wayi boo'in wayi wayi. agarsiisi. Maali? Kun ala hordoftoota kabajamtoota yalaa gartanii laa. Gartanii laa. Faayidaan maata Gartanii laa. aaduu akkana na gootee nama na garsiiftaa'u. Siin garsiisee nama. Haay. Ati eessa na laallatteeti? Faaya narraa dhiqiree. Siin baanaa bara. Faaya ogaydu iyyatti na gubatte narraa garee maal taate immoo isheen? Ichitti fagaannee laa. Ay, sitti si jala achi fagaadhu. Way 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 yetiyye way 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 way. Faaya Rabbi sodaattu. Jaarsa kiyya lamaan si Hin deemu jaarsaan kiyya jalaa narraa arge. Amma ni baata narra shantaa kee fudhattee. Duuba akkamittiin ijaan arga ijaan argutti hin jiru narraa argire. Akkanuma guduunfadhu deemka. Qoricha keeti qoricha jaarsa. Faaya daran waa yana basuuf deemtaa bar faaya gubatutti hin jiraatu immoo taphatutti jirta narraa dhiqiree Jabaastee hotu. maa akkasin neeyite. Sillaan narraa dhiqi hin jee bar. Kanaaf kanatti si obaasaa bara zi'a. Faaya bar gubadheetiin jira way yetiyyaa. Maas fidantan? Faaya basu An dhufee rakkattuudha naan miti. hin jenne. Rakkattuudha naan jette naan Faaya jenne. bar ammaan tana taasaa itti deebitaa ijjitti na gubatu Ani jirti sin jechuu rakkattuudha jira naan bar. hin jenne. Guyyaa hularratti si qabee dura dursa hularratti intal maaltu si fidee ani rakkattuudha naan jette moo hin jenne. Ija tiyya. Intala Bilaashumaatti akkatti jedhamuu deema. Osiin sin jee ganaan sookataa fudhadheeti duuda kana gubbaa kana dirgim gosi godhee dursa. Naan natumi bas rakkoon qabuuti narraa dhiqi ijjitti na gubatu jirti bishaan naaf fidi faayo. Inni Haa kusirra. narraa eekinaatti Inni firaa dhiqa. kutti ka'usi. Eessattiin kaasi bakka ani itti deemu hin beeku. Deem kai bakka irraa dhufte Eessattiin deema harka naan qabi naan deemu gaa kottu bakka bakka irraa ani dhufte akka deebi. Faayo firaan dhiqaa kottu bakka Deemi sana geessa gaa iyyee narraa kanatti. eekini. Ati jaarsa kiyya raajoo isa wal beeytanii. Takkitti kana bichaa naa saldinnaan irra gurra kee kan namaan dhageessu kan hundatti Faayo hin beeku isuma sanuu takka argeetu hin dhageenye isumaatu akkana na godhe mana kan keena fideeti. Isa kamtu akkam si godhe? Raajuu. Akkam si godhee si fide? Aymaan idila kana hunda isaatu akkana godhe jee sitti hime. Isa intal raajoo afaan keessaa firadhu. Faayo narraa eeku basa ammaan tan bara ijjeetti na gubatu jirtiin siin jechuu jira. Maaluma si namni akkanaa kun. Ishii. Laa amma bari ija qofatti sirra dhaabe. Mootummaa rakkoo qaba si faayo ijjitti na gubatu jirti bar maal taate immoo. Nagaa ni baata mana Nin baanarraa dhiqeeyyee. Maal barbaadu si naqi duraan. Waan takkaan barbaadu. Ana namni ati xalabattu teessee shan dusha. Kana sinarraa dhiqe ammaan tan ijjitti na gubatu jirti haasaa dheeraa si wajjin qabu. Raajuu deemu yaa itti godheettee ni faayoodha. Isaa laaftu mallaan himee Tasa orgadhu haa Nama orgadhu harkata kanatti inni. orgadhu taate. Raajuu deemi faayotumi ilmaan isii nuu fidi. ilmaan Faayo isii siif argannaa innillee ni harkattanii hin jeega kana barbaannaan tamaa. Maal harkat? Ni harkattan wallaahi. Natti Haga akkana naddadin, goota kana baanteetii mi? Hodha dhugi natti Ni harkatta naddadin. hin dhugu Natti narraa naddadin. dhiisuu. Hodha dhugi natti naddadin. Deemi yaa itti goona itti fiddee nan dhufte. Yaa goota sanii itti dhiisime ta isaa achuma dhiisime anuu alaa jambii godheetiin jira isa dhiisiitii. Maal alaa jambi goota? Faayo narraa dhiqree maal taate moo isheen? Eessittiin galtaan faayo narraa dhiqree waa isheen maal taate? Faayo Rabbi sodaattu obboleettii dhalaatee hojii dhalattee hin qabdootu. An dhalaa jaarsa namaa deemtu qabu. Kana san deemee mi duba takkana na godhuu qabdaa faayo narraa dhiqree bara ammaan tana yaanuu harkutti hin jiru. Gattaa yaasiin si jala gattaa jechuudha. Eessittiin gattaa? Mana rakkoo na harbuu deemtaa gattaa haas. Faayo narraa dhiqree galla baasi. Qoricha keeti. Maaltu Wii faayo maaliif akka garaa jabaatta? maaltu si oofee si fide jaarsa? Kana san dhufee miti duba akka Maal kiyya laaluu qabda. Akka kiyya laaluu qabda. Eh. Hodha dhugi afaan akka Faayo bara yaanuu gubadheetiin jiraan dhugaa gubatutti Hedduun hin jiraa haasa'e bara. kun laal. Faayo goydu narraa eegree Rabbi sodaattu maal taate ammoo. Faayo iyyaattuu gubadde garatti na baasuu feeta bara. Hodha kaa kun olaa keessa. Way nama akkamii haa namni akkanaa ammoo ati mujrima wallaahi. Way namni akkanaa mujrimni maal ammoo nama akkam akkamaa faamu bayaa boo. Akkuma kana neefi maanuu si garsiisa. Gattaa kan san nurraa maan hanqixxaattee nu dirri gatta gattaa haa. Faayo eega gartee laa akkanatti gartee barbaree sinatti dibdee taanis gara nama baaftee akka naqi taatte narraa eegeen. Gattaa. Narraa eegeen siin jee faayo narraa eegeen basa jirma tana waan fadhu siin garsiisa narraa eegeen. Maal agarsiista? Siin garsiisaan siin jee faayo. Hodhatti dhugi. Faayo narraa eegeen siin jechuu jira bara ishiin maal taatisa? Gattaa hedduu ta'e qaba. Narraa eegeen jiru akkanaa tana waan fadhuuti. Narraa eegeen hayyee naaf itti fadhu ganaa narraa eegeen. Faayo narraa eegeen siin jechuu jira bara. Gattaa isin akkamti kana namatti Way qabsoo namni qabdi akkanaa gattaa maal yaa rabbii kiyyaa. as gattaa. Faayo maal taate obboleettii dhalaatee hojii dhalattee hin qabdu. Beeku waan gattaa. Way faayo bishaan mana baaseyyee. Ganaa jaarsa kiyya. Yaa akhi bishaan maqabbanaa siraan kun siraan dhiqottee miti. Hin deeman san jaarsanii hin beekuti narraa eegu faayo Maaltu si fide mana? balbaleeti maal mataa Amma na hubattee waan hin ta'e. Si hubadhe faayo Eenyu? gubatutti hin jira. Ani eenyu? Allah. Qoricha Faayo jaarsa mee namaa bishaanii miti adii maqabbanaa tokko naaf hidhi mee dafii gabbeeyti. Sitti xiqqaatee. Haa na xiqqaate bas na xiqqaatu hoyya beekeetiin jira bar maal mataa Gattaa achi deemi. Gattaa. Mee isaan gattaa? Gattaa intalchina shurkaa jirti ichi gattaa hin alaa. Faayo bara iyyiti na beeyte bar wayi maal taate immoo? Na beekte. Eega. Sitti xiqqaatee. Faayo taayi bar waan si mudatu hin beeytu. Maaltu na mudataa? Taayi immoo faayo. Ati eessa na laallattee ilaa mana kiyya jaarsa kiyya lalu. Kanaas duuba barbarees na dibdee iyyaas na hiite akkam na godhuu feeta immoo. Siin ajjeesuu fadhaan. Kanaas na ajjeese narraa dhiqiitu magistan. Haraamaa misirraa dhiquu. Faayo bara akkam hin taamee yakka. Raajuu deemi dhaqi faayotu miyyatteenitti. Yaa kenna waa'ee raajuu narraa dhiisiite kootu. Gattaa kaa as gattaa eessatti himta? Gattaa. Hayyee maraa hin masaamee ammaan tana mee. Godhu firra masseen akkasitti taa'e godhu. Yaa akhi akkatti isaa osoo irraa masaati. Akkasitti taa'e mamnoodha firra massoo. Organu talguun organu siin Faayoo jala akkana gubde kanatti yoo si gubdee illee si haa gubduuti mee xiqqisho afaaniin tuqi ilaa. Hawaa dhugiin siin jala dhugi haa oduu. Maali jedhan hundaan garaa si gube. Ee gara na gubdi. Dilan Jaarsa kiyya kaniinan jaalalaan taa'ee jechuun jiru kaniinan abaaboo qonnuu fi deemu rakkattu jettee si haa rakkisu rabbiin jala dhuftee higa. Amma rakkoo nama isin qabdanii rakkoo xiyyaa miti yaa way faayoo amma rakkoo tana keessaa na baasire. Anaa rakkina qaba. Hamiladuu taa'e kakana na qabu wallummaan jaarsa kiyya gara si Yaa kan jaarsa kan kee dhiisee. Maal barbaade? Akkasitti na laali laali keessatti. Akkamitti Maal laali balatuu hin danda'uuti way barbaade. Akkanatti taa'e ilaala akkasitti maal barbaadda? Bara barbareedha faayoo wanni tun. Namni hundi haa godhaa namni hundi asirraa fudhatu lafa Faayoo akkasitti wayitu taa'e. akkanan ta'irree way maaluma taate way. Ati- Maali akka nama baate Maal barbaada jaarsa jaartii qabu jala maal barbaada? Faayoon si dhiiseetiin jira bas. Maal naa dhiifte? Jala rafeetiin jira isa jala dhaabbadheetiin jira bas armaan tan na baasee as keessa. Wal osin baasu bar dhiiga dhiigaan qabu bar imimmaan Faayoo nuun hin baasu. Ilaa ammaa imimmaan qabtuu miti. Ganaan Imimmaan dhiiga. fudhadheetiin jira ree faayoo wanni tun barbareedhaa miti way. Ani mana dhagee akkana godhatini. Maal soomeensa jala? Kanaas si dhiiseetiin jira bar faayoo. Achichi kanarraa eessa Kiree firaan digaati sanboota sochii asuma naaf Hin feeti. baatu laa manaa tana akkam taate? Duba akkamittiin sochii haasaa? Asuma teessee na hojii haasoo itti afaan. Gurra kanaan na dhageessa gurra kanattu kanaan si naquu ta'a. Kana jira wallahi faayoo. Nee hafeetiin jira. Dura maal jala Dura maal jala seera? Faayoo tasaniitti dhiisimee nama haasaa si wajjin qabuuti. Maal hojii qabdu? Deeti maaluma taatisi? Barbara jala gubde. Sitti qaate. Ati nan beeku bar ganaan garteetti ganaan si uleetiin Yaa Rabbi. si ajjeesu taa bar sitti qaate. Tanii nama inni si gubatu sitti qaate bar. Si inni gaafa isa wal janaa jette sama si Faayoo waliyyuu na jechana. balbalchite amma Maal haasaa si kana narraa dhiisimee haasaa hankeeti. Maal waan gartee nama si erganatti sirni isaa nama si erganatti. Faayoo duba hiyyee narraa dhiqiree sittiin hima. Maaliin sirraa dhiqa? Barbaree tanarraa dhiqiree faayoo bargubatu. Nama si ergee jiraati. Nama dee faaya ofirraa waliin tumsiisi wal ficcisiisi siin jee jira. Yaa booda akka sittiin hima dura narraa eega faayoo sittiin himaa Maal si miti nama san takka takkattiin sittiin hima. Nama Iccitii gunda sittiin hima narraa eega yaa faayoo iccitii guddoo jira bara Abbar duraanuu siin jee nama si ergee gaafa si iyyuu Kala san maatii sitti hima dhugu dhugaan sitti hima anumarraa eega firraa hin dhiqaa yaa faayoo. Amma gubattee jirta. Way gubatuun basiixaa miti Qoricha keetii mee amma? Inni na beeyte onnoo. Qoricha keetii mi? Maallaqa yoo namni si kanne nama dhayitee yaa'i nama yaa'i ni bittaa Kalaas kalaas hanganaa namuma takkatti wal jeetuu laalu namuma dhala. Nama si erge nama si erge sana ammatti na geessite sirra. Himi sirraa hin dhiqa. Narraa dhiqiree Himi sirraa hin dhiqa. Himi. Faayoo barbaayee hedduu jira bar. Namumaati nama kan keeteettee amantii ol neeteetu. Eenyu? Gocha kan hunda dalagee bar faayoo. Eenyu eenyu inni? Way mucaa sa'a jaaniin sarree haa guyyaa isa wajji dhufneetu waan kana Jaarsa hunda keetii inni hojjetee bar. inni jaarsa keetii? Ahaa. Inni jaarsi si qaba si ergeeti. Abbaan gartee sitti haara qabu sirraa narraa dhiqiree sitti hima waa hunda sitti himaati. Sirraan dhiqu amma natti himi gubachaa natti himi. Bar mucaa Yoo sana akkasiin- faayoo yoo dhaggeeffadhu akkasiin obboleessa tureenya kiyya seete malee mucaan sun wallahi gocha akka dila kana hunda karaa raawwate isaati siif hin himaati narraa Maal dhiqiree dalage faayoo. siin jee? Amma haasoo hin danda'u faayoo iyyiti na beeyte maaluma taate si wayii. Irra maal dalage siin jee? Irra maal dalage siin jee? Sa'aati si erge. Faayoo narraa Sibiilna isa wal beeytanii akkamitti irratti mana kana si eeguu dandeenye? Mee narraa dhiqi waa hunda siif hin himaa. Okay. Gammachuu Si nan sirraa teessa. dhibbi takka hin qabu deembe. Gammachuu faayoo Kanas deemu. sana akkasin balleessina jeeti. Na isaan na fide narraa dhiqi mee narraa gabbaasi waa hunda siif hin himaa gattaa'eetuma. Gammachuu raajooti faaya balleessina jeeti. If dura si ergee miskiina si if godhee sillee godhee dhufta. Yallaa gabbee. Siyya kana narraa dhiqee yaa faayoo. Dafi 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 gabbee. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa yaani diina ifiin beekan jechuudha. Diina kiyya bareen jira jechuudha. Diinni kiyya sa'aaduma. Ka guyyaa duraattis mana kiyya na hordofee dhufe isa. Ka gartee waan kanaas narra fide isaa jechuudha. Amma mishiyyoon tokko jibaa dhugaa isaatu na ergee gammachuu isiisan booressinaa. Yaani immoo dirqiin himte jechuudha barbareen ija gumnaan. Aha nama gartee waa nama himuu dide nama bitamaa akkana akkanatti akka himsiisu barbaree ija naqanii damu gochi taatee fi fadhi malee himaa jechuu saniifuu naa himte jechuudha isiin amma immoo inni nu amma fiigaa naa dhufa isas gaafachuu irraa nu oolan isaa fi isii akkasii wal bira dhaabeetiin wahuma isaan gammachuutu jabballeessaniif bichaa gaafadha inumaatu inni loka yaani lafa jala dhufeeti raajuun fidee dhufa naan jee asii ganaa dhufee gammachuutu booressuudhaaf isaaf intaloon harka ol keessaa qabanii jechuu isaan raajuu intaloo gurbaasanii waliin harka ol keessaa qabanii jechuudha. Isaan hundaa ukkaan godhu anaatu beekaa jechuudha. Ganaan isaan hundarraa waan dalagu ta'anuu faayoodha wanta kana godhuu hin danda'a. Namaa jeetis hin caca'u hin baddisuan. Mana kiyyallee kanuma jijjiirradhe namaa jee mana jijjiirradhu naa gayaa jechuudha. Manas hin barbaadu. Kanuma jiraadhe akkanatti hin jiraadhe isaan akka firraa dhorkeetiin yaanii akka isaan qalmaamni mana kiyyaan baanetti firraa dhorka asumaanuu waan hangammaan wajjin turtaniif hedduu takka galatoomaa isiniin jaa baay'ee.